Hali markaa godhuu ni beektan. Akkas. Gisee rabbii waliin namatti deeman hin taatu. Marqaa godhummaa nammichiyyoo daleessisuuf hin deemu mucayyoon akka dinqisiifatuuti jetakka naa feeraanii bakka wal agarra zamaanuun maal asee. Wal harkaa qofaa miti ani waan hin gaafadheef hin qabaasu nurraatiin si gaalanii. Hanu. Waan akka ati mitiifaa marqaa godhuu ni beekta. Omaaniin beeka sarrakkoon qabu. Likkitti hin beeka. Maashaallah bakka gaa. Silaa wareegamu waliin na fide bira dhufuun beekamaa barsa reegamu wala garree. Yaa furtama takka ifnuu qabda. Yaa furtamaatiif si amma taa'uu hin qabuuf waan jechuudha. Wahi ubleettiin ma argatte nama si fakkaatu ubleetti maa kee argatte moo wallaahi ani asitti fidee waan inni bakka wajji jiraan akkaman nama akka na fakkaatu argadde. Ati garuu badhaadhinni si fudhachuu qabdi. Wajji jiraan nammaa seeqa waliin nu fiddeetummaan galatan fayyaade. Aamin wallaahi ubleettii irra guddoo ati amma maqaa kan kee maakii paartettuu godhadhu. Micoota na tajaajile hanaan ubleettiin akka bumiyyoota na kaayiroo san keessa akkuma ati ishii jecha asii kaatee kaayiroo dheetetti an kaayiroo mana hin dhaqin malee wallaahi akkuma ubleettiitti jettiin fada miyyoota na tajaajile hadara. Eshi afaan barteetu baama afaan bartee. Guyyaa sadii eegaan deeme maaliin barama? Arabiffaan beektu? Uummanni warri an bira jiru san qaallitti hin beeku wayyaan takkaa dalagaan deemneera maantaraan deeme warri an bira jiru kun ni saafaree bakka kophaatti je sodaadheetu waan akkam firraa tattaa'u jira. Qarshii meeqa sii kafalan amma? Qarshii 8,000 seene maallaqa seene. Okay. Ubleettii argatte maali? Nasiiba nama qabdi wallaahi. Sa'a bareedu. Akkas. Hayyee hanitiyaa si wal baruu biyyatti gammadeetiin jira. Jabaadhu ishee. Hayyee amaaki. Silkiitii egaa isaan seefiin Garuu akka fakkaattu amantee maaki? Laali wal moggatti xiqqoo laali suuraa tan jedhaa maaki micoota na laali. Amani bareeda namni hundi si fakkaatti naan jama. Gizee qofaltufa bar sumaar bakka suma gizee qofal. Hayyee erga na fakkaatti. Sangubbaan ammallee mijoota maaki wallaa mijoota sangubbaan dubra micoota na imaana maaki imaana sikkan. Maal jechuun dubra imaanaan si kennitu maal jechuun afaan akkanaa? Jechuun jabeessi mijoota na bakka guddoota akkana akka geessuun fada mijoota. Okay, amanaa dhaammataa jirta amma? Dhaammachaa anas yoo yaada jijjiiran beeku jabeessini. Bakka agaa maaltu jira? Hayyee. Rabbiin kun obboleessa. Yaa zamaanu. Anaan gaa maakiin gartee akkatti nama kabaju obboleettii hedduu nama kabaju. Nama gaariidha harmaa. Hedduu nama gaarii. Umrii ishii malee hojii ishirra guddoo nama dalage nama namummaa namaa beeku nama kabajaa namaatillee beeku micoota na biraan afin obboleettii tan ta'e jabeessi. Wallahi wal fakkaata. Maaliif nama biraa silaan ammaan tana achi jiru maatii jiraadde biraan dhagahu. Silaa boruu biraan dhagaha ammaan tana dalagaan jira malee giseen gale biraan dhagaa la tuulaan bira dhaga. Bakka maqaan kee arra booda maakii lammaffaadha. Obboleettii argattee jirta ishii jecha Itoophiyaa irraa kaatee kaayiroo san dhayite si barbaaduu qabdi fiilis. Obboleettii ishii barbaaduu qabdi wal fakkaatan gee biyyatti illee namni si cinqoo ture seenaa bareeduudha biraa rafi. Hayyee. Galatoomaatillee. Baatii sadii erga dhufte. Wayne. Baatii sadii. Haabotee as jiramu? Aboo.
akkas Sadeen sanuu takkaa manaan baane aboonti guyyuma afur dhuftee na bira teessee deebite hogumuti mana Ah, keessatti bakka. wa- Bira keessa deeti bakka hin jiru fagee. rakkadhe. Gisee rabbi jee malee hin taatu bara. Ah, bakka hin jiru. atiitu nama hin beekne gaasanii fi bara osoo nama beekti si nambari kiyya namni qabu si kanna ture bar atiitu nama hin beekne sanii fi mitire Miqqanyaadha maakii warri kaayiroo ati beekti. Askai isaanii nama hin beekne. Kaayiroo kan isaanii nama hin beekne. Mee maal qaba yoo buleetii wal garsiisa. muudii qabachaa jirtan isa zamaanu Akkasii. Muudii maaliif qabadda isaa wallaahi dhugaadha. Namni miqqanyaadha. Namni mana kan keetuu kan beeku fidee hin geessu. Hin geessu. ani zamaanni wal fakkaatan naan jaan yeroo hundaa zamaanu jechaa jira tokko asirratti Kan humbaritti riilii kono maakii kan micoon baru sumarraa muraa barte. bar na fakkaachuu qofatti osoo hin ta'in naaf jecha kaayiroo dhufuu santu garaa na balleessu jira ammoo Biyyatti cinqan gaa namni cinqan maakii fakkaata maakiidhaati maakii jaanii cinqan. arabannaatiin aayichan dhufne Si'achaan dhufe malee maal hin godhu biyya bakkattummaa isaa tummiiti. Anoola. bareedduu biyya naayicha dhufte moo na kaayiruma jechuun akkamitti naayicha dhufte na dhibee baran Kaayiroo maal hin jee dhufame dalagaan kun hin jirtu taraawuu barbaade meeqatti agarree dalagaan hin jirtu daanga silaa dalagataa dhufanii maal hin godhaa hin dhufu. duuba ati anuma laaluuf dhufte Amatti akkaan as keessa taa'ee deema jeetiin murteeffadhee dhufe wallaahi. Xiqqaa shoomaa keefaa hojii xaxxafadheetu waan deebi'ee jeetiin dhufe. Maakii micootti hin boonin. Micoo na fadhi gara galtee laalii tan. moo wallaa itti boonaan jiru nama akkasitti nama boonu Hin miti boonin. anaa ciisu jiru bar kabajee dhufe Boonne irra lakkee anuma gaafa. Si fakkaachuu Anuma gaafa. 100% si fakkaatti micoon. Ati obbolummaa yoo fete haati. annan fakkaattu hin jenne bar bakka si fakkaatte nam fudhadhee baraan hin dinne garuu an amma sii jecha Furadhu. sii jecha Siifis gaariidha miyyootu sa'a bareedduu dhufte. Sa'a bareedduu dhufte. laa ilaaha illallah an amma rakkoon Araasillee si teessitti. aboo araasii dhabiiti maal haasawsa an amma waa'ee na fakkaachuu fi na fakkaachuu dhabu miti bar an amma micoon tuni oromoon guutuun lafaa kaatee si fakkaatti yoo itti hayyee jisman fudhadhu rakkoon hin jiru isiin na fakkaachuu takin ani si fakkaachuun waan bareedaadha jee sanirra waliin dhibnu sun na gammachiisa garuu naa jecha biyya tana si jechan dhufee kaayiroo jiraa yoo itti kabbar nu si galee na garuu Jechuun gaa maakii fakkaattan aan jaani itti biyyatti. Si jechaan dhufeen gaa wooma jaalalaati bar waan obbolummaa tolchuuf. anima sinaayichi yoo dhufte bar በጣም itti Amma ishii laal si jechaan dhufeen tura akkamiin beektaa maakii. Siif jecha si harkuu feete kaayiroo dhufuu keessatti gahee guddaa qabdaati. Si harkuu waan feetuuf jecha ni dhagaraa ishii tana achitti waan yaada joofaa qabaachuu danda'a. Namni kun nama adanna qo'eetti dorku fadha. anis baroon naan jeessi galee naaf jechaas dhufuu isii sanirratti waan danda'u hunda isii gargaaruu barbaadeetti si galee saniif gaafachuu Gooba jira. sangistiiti. Ambar wanni illee micoota sa'a bareedduu dhufte maakii. Yaa nam tokko na dinqisiifatee as dhufuu na jecha as dhufte waan danda'u just support illee hin godhaan jechuu barbaadeetumaan gaafachuu jira garuu dura gaafachuun dirqama beekte saaksii moo saaksii Sirri gaafadhu ጊዜ dalagaa guyyaa boqonnaa qabsan sitti haa dhuftu wala gara please micootan tiriit godhin si fakkaata.
Zamaanuu na hubachiistaa. Wallahi namni barmaakiti ke namni yoo nama fayyadu baatee nama miidhu das jetti miyyoon bukkurii takka akkuma keetiiti. Dhaabbiin haalis walumaa qaxanaan jira. Oi baraan kan hin jiru maaltu akkana haasoo keetu na hubachiisaa jira baraan. Maa qofaltasi wayi qofla maaltu fideema bakka tanatti. Miti barmaa. Mijootun. Siriin dillo kun. Dhaabbiin haalis wal qixa itti maa keekki. Fuulaanis wal fakkaatan. Siif ishee adda baasuun hedduu ulfaata. Sangubbaan immoo sa'a bareedduu dhufte. Si tajaajilti mijootun. Ati miitii godhuu ni beekti. Marqaa godhuu ni beekti. Damma dhadhaa. Guyyaa furtamu. Maakiin yara gootee haadha Khaalid. Rahaatee fudhatta kam jette. Rakkoon qabu. Eessa kuttee? Sangubbaan mijoon ijoolleedha. Wayi ati maal taate qoy? Waan wayyaa sitti mujjira. Mee eessa kuttee? Sangubbaan mijoon ijoolleedha. Dubra. Maal ta'e dubra kanaa itti aan dhiiraa miti maa dubra na hin caalta qoy. Jechuun kan jechuullee na danda'a jechuu bareede gatiin fadhe. Ati amma yoo si bira dhufte miyyoo tana si fakkaattii qalama sitti naatti tolchiteen hafa bareechitee akkasitti silkii charii jalaa fite. Silkii hunoo hanaan tiyya. Hanaane lama dhiirta kayruu duruu arguu eegalte miccootan. Dhiira takka jalaan dubbatiin hanaan qottu dhufan eessatti dhiif. Amma ni jalaa balleessa miyyoo takka gabbaatee dee namaa hojii wal agartee hin beekne tana yaa. Hanu. Waan waa'ee faana darbe. La dhiira takka jalaan dubbatiin kayroo jira wala garuu lubbuu minaamin nama siin jiru. Ayyee. Kaayoo teetirratti iyyeeffadhu. Hunoo obboleettiin daddeenii jirti. Tol fakkaatanii. Ayyaa. Maakii waan gaafatte yoo qabate. Rabbi nasiiba si tolcheetu obboleettii argattee namatti bobboon taasa. Annoo mana fakkaatu silaa rabbi nabbi tokko kana fakkaatu. Anan? Wayyee. Una obboleettii argattee amma? Harkadha wallaa galatoome. Aad deebistee fi aad walii gootanii? Pooloo duraan hin godhee barisiin isee malee. Haya, dhaga'i. Waan akka gijee namni dhalee faa guggoodha. Ati miitii faa godhuu ni beektaa? Nin beekee. Marqaa affeellama faa? Nin beekee. Ish goobas. Namni kaa gijee garaa qabu beektaa yaa'is namatti ni goggodha. Akkoon qabu obboleettii irra xiqqootiin. Wayin na bareede maa dhagsee siin jette dafi sabiyyii godhiif. Ayyee. Laal lukkuun fadha gizeettes kara suuqa jabaa kana gafiideetu malatta. Laal qaawaa baluutii maarree naaf gizeette fiigichumatti gaddiif. Amshir sanna radhis. Bishaan qabbanaan fadha. Dhadhas matarra kakkaayan maamma tajaajili. Ayyee. Maashaallah. Qabsoon tiyya galma geessa. Walagarraa likkittiin narraa tajaajila. Booda akkaammaa kana miti beektaa booda qeensa ishiitti illee irraa ciruu hin dandeessu. Guyyaa garanti qochi nama guddate namni qeensas namarraa ciruu ni jirti. Zamaanoo na dhibaa jira barii maali zamaanoo ergama wayiitu jiraasa? Maal shakkita? Maal balleessite? Yoo waadee zamaanatti gaafatama. Allah. Yoo waati zamaanatti gaafatama. Hai. Nama. Komanti wallahi. Sabboontu qabsooytu. Yoo waataati zamaanatti gaafatama. Wallahi. Gaartii haati.
Tokkotu Warra daldala. siyaasaa. waan karaamaa Lubbuu si shatiin baasuuf si maal barbaada. Si marsan. Ay hani ati usqoy zamaanoo dubbisiisuu barbaadite ishee lubbuu. Waa zamaanoo dubbisiisuuf jinni ati. Maali Hani zamaanoo ati callisi. Zamaanoo akka iyyisiisuu barbaaditi. Boo iyyisiisuu miti. Iyyisiisuu miti. Ansi jecha qabee miikoota na qottee irraa jiree dhadhaa mata irra akka tajaajiliyya kunuunsuu kiyya. Zamaanoo waa'ee abbaay poost godheen jira feesbuuk irratti. Wallaahi. Amikyo. Haya. Politika. Warra biyya bulchu. Ibsa datta lubbu. Zamaanootu nama sitte. Wan as geessanii darajaatan. Namni isin quba qabu hin jiru. Sii mitiiti. Haajii quba qabu miti. Haajuma san. Sii miti. Namni jiru isaa jiraatu jira miti dalaga jira. Jaalala fi bulmaa yoon barate sana nuuf. Haga yoom akkanatti adda wal babaafnee jiran na qoy. Maqaa walii baafne. Akkatti adda wal babaafne. Wal shakkine. Ilaamaa ta'uu jirtaasa zamaanoo. Zamaanoo firani qabdaa geemii taphanne. Dubbiteetiin nama guba. Firani qabdaa. Dubbiteetiin na guba. Haa? Namee ni qabdaa. Uduu ani qabdaa. Barreessaaf maan hin jeekan faamilii ni qabdaa. Faamiliin tiyya kana. Hamma salaatu. Subumaa salaatu. Buletti argatte. Michoo amma taaf dubbii michoon as qayyesin. Beekaaf dubbii michoo as qayyesa deemta. Millaahi. Uy zamaanoo dhagee bargisii soddoma irra deebitee bar. Michoo quraana qabadduuf na shakkin jiin zamaanuu nu asumarratti. Wallahi har'an harkeen asirratti. Oh. Agarin. Sababa nan godhatin. beekaa jirti malee shakkineer. Inni daran akkuma pirezidaantiitti akkuma biratti filaalu jiru. Wallahi ana raboo danis akka mootummaatti ni filaala. Abbichuudhaan. Nama karatti assalaamu alaikum naan joomta nan shakka gara harka sin fuudhu. Silkis ni jijjiirra. Yoo waatii zamaanoo dhayin. Ida. Dubbiin akkanaa taphan taatu. Dubbiin akkanaa taphan taatu. Yoo mucucaatee hudduu lafa dho'itee maarree zamaanootu kana godhe naan jette Oromoon taphan beeku manna kun maa kee akkamitti akkana jettas gubbatti. Namni jiru du'aa jiru qaba. Hai. Maqaan aballeessu. Rabbiin irraa qabu dhiisisan hundaa'u. Ara rabbi umrii haadheerisu ati numa tajaajile haadha kaan tajaajiliin dhadhaa matarra kakkaa'e. Wanni gizee kaaroo dheete wanni fuutee dheete muka baddeessaa kana. Hin fuune yaa basalaa fuudhee. Biyyee nyaatan sanoo ta biyya takka jira bara urgoitu takka. Hin fuune yaa soni jirti ni bilaa fedhes. Ni jirti biyya nakaanii nyaatan takka. Lolaan garaa qabdu. Ni jirti waa hundi nuwasa ni jiraatu. Biyyee boo adii sanin baanata nyaatan ta biyya teenya. Jiraachuun dhabdu gaa hin beekne. Biyya adii san laali mitaata irratti haa kaayif. Yaamshir. Kanniifaa. Ayyee. Silaa biyya tana beetee biyya na siin jawatii tan. Hamdulillah. Hin beeka. Biyyee baraashaa san. Tajaajili mootummaa garaa qabdi. Maasha Allah. Ilaa amma haasawuu turtanii neetworkiin fayyaa sirrii hin turre bara. Talakkatti namni tuffattu mijantu. Wallaahi neetworkiin kiyya hin turre saaloo dhaqeen dhufe neetworkiin kiyya diimaa agarsiisu ture bara. Okay. Argeeno. Waliigallee maakii wanni illee godhiif hin genne biyyee adii san baraashaa. Laa ilaaha illallah miciyyoon hojjettu goote bara micoon hojjettutti yaamti maal taati
Samaanu nama dhiis. Hojjetu teetii miti yaa obboleetti tan ta'e si fakkaatti walirraa muraan. Rakkoon qabu. Asi tajaajilu. Maal rakkoo qabu? Taabareetti Obboleettii. dhufte. Rabbitu wakiila sii godhe. Amma fira ni qabdaa hin jeebar. Ni qaba ni qaba. Geemii ta'a itti gaxmaallee. Hanu keessaan silkii ta'e ergi baasii dawwalti. Booda wal agarra. Ayyee. Ayyee. Taati fooloo si deebisee yaa bareedu gara toomishii. Ayyee rakkoon qabu. Hadaraa waan isin jee godhiif biyya kaayif Ayyee. supheessan. Ayyee. Namni gisee wanti kana waa iddootti ergaa. Najjeesu deema giseen jiru najjeesu deema giseen jiru waa malee miti maal jechuun biyyee maaltu wada dammoo gudubar. Biyya adii sanin baada boota talan baadaan gurguran biyya tadhalaan gisee garaa qabdi nyaatu. Ajaa'iba barra wallahi rakkanne barana gaayis bakka ba'uuf deema laayif seen deema nagatti kottu. Hanan. Sodaateen taa'ee hootu jedhamni si yaamishi. Inni dhufa salaatee inni dhufa saawwa dabarsee manta na. Simbira keessaa. Oyi zamaanu. Nasiiba kiyya. Nasiiba kiyya kana na ajaa'iba.